Mee ammas worksheet kanarraa gaaffii arfaffaa kanaa hojjennu akkas jedha. Which one of the following is the simplified form of 4x to the power of 4 minus 64 over 2 minus x for x is different from 2 jedha. Gaa kanas haa hojjennu. Maal jedha gaaffiin kuni kan kenname simplified formidha. Simplify goona jechuudha. 4x the power of 4 minus 64 divided by 2 minus x jedha. This is equals to 4 into x to the power of 4. 4 into x to the power of 4 minus 64 jechuun immoo times 16 dha. Divided by ishee kana 2 minus x which is equals to 4 into x to the power of 2 the power of 2 yoo jenne ishee kana x to the power of 4 kana jechuudha. X to the power of 2 the power of 2 jenne 16 kana immoo 4 to the power of 2 jenna. 4 to the power of 2 jenna over x minus 2 minus x kana immoo x into minus x into x minus 2 yoo jenne ishee kana 4 into x square as the power of 2 minus 4 to the power of 2 over minus into x minus 2 kan jedhu kana which is equals to amma immoo ishee kana hojjenna. Isheen kun akkam taati isa jedhu for example x square minus a square kan jedhu hiikoon kana maalidha isa jedhu x minus a times x plus a kan jedhu ni kama. Kanaafiyyuu asitti square ta'e jechuun beezii isaa lamaan fudhanna. Which is equals to minus 4 yoo jenne negativitti as jirtu kana wal baasne as kana yoo keenye into x square minus 4 times x square plus 4 ta'a over x minus 2 ta'a jechuudha. Because maalidha kun beezii kanaa fayyadamna. Beezii x square 4 square kan jedhu adda kanatti beeziin isaa x square dha. X square iddoo lamatti hiikna jechuudha. X square minus 4 times x square plus 4 goona jechuudha. Because definition kanarra dhaabanneeti kan hojjennu jechuudha. Iddoon x kana x square ta'e malee waan tokko maan taane. Iddoon x ishee kana beezii ishee kana beeziin kuni isheen kun immoo x square dha. Because squarein gararra jira ganaa waan ta'eef jala kana kan jiru x square dha. Asis kan jiru jala kana kan jiru 4 dha. Kanaafiyyuu yeroo diignu wanta kana x square minus 4 times x square plus 4 goona jechuudha. Which is equals to kun immoo ni ta'a. Ammas deebinee isa kana yeroo diignu minus 4 into x square minus 2 square jechuu dandeenya. Ishee kanaan ammas ishee kanaan. Kana x square plus 4 kan jedhu kana garatti deebisnu hin qabnu. Addana kana x square plus 2 square yoo jenne hiikoon akkas jedhu hin jiru. Hiikoon kana kan pilaasii hin jiru kan maayinasii malee. Kan maayinasii yoo ta'e malee kan pilaasii hin jiru. Kanaafiyyuu this is equals to minus 4 into over immoo haftee jirti asitti over x minus 2 siluma jirti over x minus 2 this is equals to yoon xinnoo qadi siqe this is equals to minus 4 into kana jechuun immoo x square minus 2 square jechuun immoo indagana ammas deebi'ee akkuma kana ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu is x minus 2 times x plus 2 ta'a jechuudha. Amma immoo beeziin isaa addana kana x dha addana kana 2 ta'a jechuudha. Beeziin kana x dha beeziin kana immoo 2 dha. Times x square plus 4 over x minus 2 over x minus 2 kanaafiyyuu x minus 2 x minus 2 balleessa which is equals to minus 4 into x plus 2 times x square plus 4 ta'a. Deebiin keenya kanuma taate jechuudha. Dhumarratti simplified form isaa kanuma ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo deebii isaa keessa ilaallu kamtu deebii ta'a jedhuu fi kan koosan hojjedhe meelaalaa gara gadiidhaanii waliin compare yeroo goonu minus 4x plus 2 times x square plus 4 kan jedhu kuni irra jira jechuudha. Kun irra jira minus 4 into x plus 2 times x square plus 4 kan jedhu kuni irra jira. Kan kanan fakkaatu kuni plusii ture kanan fakkaatu plusii ture kan koo kuni addana kanaa negatiivii fuuldura kanaa dhabee hin ta'u kunis diin immoo maal dogoggoree addana kanatti maayinasiidha qaba. Kanaafiyyuu dogoggoradha jechuudha. diinii dogoggoradha waan ta'eef deebiin keenya kan koo kana wajjin match kan wal godhu deebiin sirriinsaa irra kan jiru ta'a jechuudha. The answer is on A. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Thank you.